Karaa sahaabaan deeman san deemtanii Rabbi karaa kanarratti sabaata isni haa kennu. Diin Islaam wanni akkaan bareecha warri kaleessa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isaan marsee rakkoo fi bal'oo keessatti cinaa dhaabbachaa ture dargaggoota ture jechuudha. Dargaggeessi har'a masjiida bareedaa kana jaare wareegamni guddaan inni kafalu qabu barachuudha. Yeroo nuti keessa jirru tuni yeroo badduudha, zamana teeknooloojii jedhaniin zamana addunyaan sammuun taphattu keessa jirra. Zamana namni moobaayil qabateetuma mana isaa seenee ganama hafreesi gabba'u keessa jira. Zamana akkanaa kana keessatti dargaggeessa barnoota ammayyaatiif keessattuu barnoota diin baratutti haajamnaa jechuudha. Warri ganda kana guddisuu taa'u, warri ganda kana fuulduratti ceesisuudhaaf taa'u dargaggeessa barnoota qabu qofa amma godhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. جماعة مسجد التوبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. ربي مسجد فيسان كان أكما كاسا ربي هتازنا مسجد خبدي بليس اللي خيسة توبتي كل لا يدم ربي هتازس. مسجد مكا جاي ما اتباستني مسجد جارم خانا درن أمو فولا ببريدا درگگے سببريدا تفنان نجمع چیسے أبوتين غندخنا هاوان غندخنا الحمد لله يا ربي قد تقلچا ما في بيتا إلمان كيسان من ربي قلني مسجد طلبات تباسني أمري بيزو دينو شيرين تيماترن ريب أما أندرا مسجد تقاتو قوتو بكخنا توري جولين نانجي كسو نانجي جولين نانجي qabsooytee masjida kana asiin geessee naan jee. Wallahi wayita inni akkas deemutti waan wohuma laaftuu takkaan see giseen ammoo ol seenu akkaataan itti tolchamee bareechame kuni maasha Allah. Ijoolleen ganda kana dargaggeessi ganda kana dargaggeessa abdii qabu ta'uudhaatitu naaf gale. Tanaafiin abboottiin alhamdulillah jaashiniin jedhu. Kaleessa masjida xiqqaa tokko asit jaartaniiti isin asiin geessan. Ilmaan isin booda dhufee amantii abbaan kiyya asiin ga'e tana lafatti hin dhiisuu jedhee masjida xiqqaa ati kalee dhiiste san kan caalu ilmaan mana bareedaa akkanaa isin jaa rabbi isin kanne alhamdulillah jaa. Gama du'aayitti osoo hin deemne dargaggoota keenya abbootii keessan qofatti miti nutti illee abdii horta. Diin Islaam wanni akkaan bareecha warri kaleessa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isaan marsee rakkoo fi bal'oo keessatti cinaa dhaabbachaa ture dargaggoota ture jechuudha. Sunnaa Nabi Muhammad irra deemtan alayhi salaatu wassalaam. Karaa sahaabaan deeman san deemtanii Rabbi karaa kanarratti sabaata isni haa kennu. Diin kuni akkuma wareegama isaaf kafaluu barbaachisutti dargaggeessi har'a masjiida bareedaa kana jaare wareegamni guddaan inni kafaluu qabu barachuudha. Diin Islaam hawwiin asin geenye, diin Islaam hamileen asin geenye, diin Islaam namni akkuma taa'ee du'aayii walii godhuudhaan isin dhufne jechuudha. Diin haa qabsoo beeku qabsaawee, haa lubbuu kannuu beeku lubbuu isaa kannee, haa diin barachuu beeku heddumminaan yeroo isaa kannee halkan qaaxiraa bulee baratee ulamaan dhaloota barsiiseeti kan asiin nu ga'e. Yeroon nuti keessa jirru tuni yeroo badduudha, zamana teeknooloojii jedhaniin zamana addunyaan sammuun taphattu keessa jirra. Zamana namni moobaayil qabateetuma mana isaa seenee ganama hafreesi gabba'u keessa jira. Rabbi nama haa tiisu. Zamana akkanaa kana keessatti dargaggeessa barnoota ammayyaatiis keessattuu barnoota din baratutti haajamnaa jechuudha. Warri ganda kana guddisuu taa'u, warri ganda kana fuulduratti ceesisuudhaaf taa'u dargaggeessa barnoota qabu qofa amma booda. Waliigaluu jirraa miti? Akkasi. Imaamu Shaafi'iin akki jee, namni sa'aa takka gaaddisa ulamaa'ii jala taa'ee hin baranne umrii isaa guutuu gaaddisa wallaalummaa jala taa'aa jedhe. Umrii qabdan amma ceetan qabuu dandeessan, bakka silaanii geenyaa jettan san gahuu dandeessan. Namni keenya beektee bakka takka gahuu gizee jiru namuu naggaduma fiige dura. Akka abaluttiin tujjaaraa laal maallaqnis dhufa obboleessu. Garuu immoo umriin ati ammas laa keessa jirtu tuni yoon ifin baranne booda maallaqa san hoogganuu hin dandeessu. Maallaqaatu beekumsa hoogganamu, beekumsaatu maallaqa hoogganamu. Maal jettan? Beekumsaatiitu maallaqa hoogganaa. Nabiin Rabbi akki jedhe dhageessanii alayhi salaatu wassalaam, irra diin beekaan keessan isiniin haa salaatuu jedhe. Argitee bakka sana? Ka isinirra akkaan diin beeku, Qur'aana beeku isiniin haa salaatuu jedhe. Dubbiin namni namaan deemu nama beekumsa qabu jechuudha. Namni nama dura dhaabbatu nama beekumsa qabu jechuudha obboleen kiyya. Akkuma masjiida kana akkana bareechitanitti sammuu teessaniis barnootaan bareechaa kana kaniin gajjabeessee dhaabbatu. Ulamaa'ii qabdan, sheekota qabdan, kabajaa jalatti hidhadhaa, jala deemaa, waa irraa buufadhaa. Ifiifuun jiru firii lama namni diin baratee deema. Ka jiru kuyyoo si keessaa wanti akkam taatoo? Zamana Abuubakar Siddiiq lola ummata murtaddii wajjin godhe keessatti warreen Qur'aana haffazan nam 500 du'e. Sahaabaa fi taabi'ii jidduu. Hogguu kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Umar ibn al-Khattaab kana Rabbiin dalagaa toltuu isaa irraa haa jaalatu firaasaa hannee. Firaasaa ni beeytanii? Firaasaa jechuuni wahi beeysa Rabbiin akkama bakka nama kana akka laalan kun akkanaa jira. Gheebii beekuu osoo hin ta'in tuni karaamaa takka kabajaa kennaa Rabbiin nama akkaan isa sodaatuuf nama qalbii qulqulluu qabuuf kennu kun. Hedduu bilchina sammuutii fi waa if dura xiinxalanii tun akkanaa jechuudha Rabbiin Umar ibn Khaxxaabiif kenneef. Ragaa waan sanii waa hedduu keessatti Umar ibn Khaxxaab dubbatee wahuma inni dubbate san Rabbiin aayatatti buuse. Amma fakkeenyaaf yaa Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam osoo silaa maqaama Ibraahim kanatti salaanne hoo jennaan guyyaatti aanu inni bu'e. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa aayata fide. Si galee? Waa hedduu keessatti Rabbi akkasiisa dhugoomse. Kana maal jeen dhufee Abuubakar Siddiiqiin yaa Abuubakar aboo warri Qur'aana qomaa qabu kunoo dhumee ni arkita. Hammi amma jiru kun yoo deemu dhaloonni dhufu Qur'aana Rabbii wallaaluudhaan sodaadha. Waan kana kalaama Rabbii kana silaa wali qabne hoo. Abuubakar Siddiiq dide waan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin goone akkamittiin godhaa jee. Irra deddeebi'ee amansiise Abuubakar Siddiiq. Akkasitti Qur'aanni Rabbii soddomman kun bakka jirurraa kan qoma saabaa keessa jiru ragaatti godhanii yoo aayanii tokko abalu bira jiraate aayanii akkasii eenyu bira jira sahaabaa lama akkasii fidanii irraa fuudhanii halafee gubba katabamees katabaa kan halloo gubba katabamees akkasii fuudhaniiti Qur'aana soddomman kana walitti qabanii hunoo nuti har'a geenyee dhaabbanneeti qara'aa jirraa jechuudha. Ha? Maal jechuu barbaadeeti namni beekumsa qabu yeruma hundaa'uu beekumsi isaa Ilaa yawmal qiyaamaa deemaa hin nyaatamu, wanni isa nyaatu hin jiru. Laal yaada Umar ibn Khattaab Abuu Bakr Siddiqiif kenneef, Abuu Bakr Siddiq fuudhee hojiitti hiikee arraan tana Qur'aanni kunooti aalama kana keessa huffaaza meeqa jira hoo? Huffaaza malaayinaan lakkaa'amu jiraa miti? Eenyu dhaloota kana hunda hambise? Umar ibn Khattaabii fi Abuu Bakr Siddiqii jechuudha. Sigalee hogguu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم جوجو خاكا أبو بكر الصديق في عمر الله. قرآن يكون معجزة إفاباتو تاد في صدور الذين أوتوا العلم قوم وربكم سأكان أبو خيستي خنجرجي خنينا كأبو بكر الصديق في عمر الخطاب كان ربي سبحانه وتعالى إسان سبب قريتي قرآن إسان أكتي فمتاسسني أرانتنا قرآن حفظوا برخوتي بيا أمريكا بيا جيروسان كيستي في بيا قام مغرب خانا في علمي قراءة وانجاني نجر تكاري سيدنا علمي قراءة قرآن يكون متان إسان فني إفدان ديس قرآن كده تفسير مقافة بينامي في حفظوا قفا قرآن يكون متان إساء أكاتا اتقرأ أكاتا كدني جرا إنما تو بودخان الرا علماء جرين سندا في دير سجي تبرات اللي تداني أكاتا كدسد يولي بدي سجي هون دينو سند صحيحا نبي محمد تقال عليه الصلاة والسلام أكاتا كدنن توني عشر الصغرى في عشر الكبرى كدنن تتك أو في كدنن قدو قبدي جري قراء قارئني غرغدا كن هندينو نما لما لما ججبا خم برسيسن ابتدا كبا ولغلت ميك رچور اكاتا ميك رچور ديدم رچور غوسا غوسا خكرا علمي قراءه جاني يرى اماتنا بي امريكا بي كندا مغرب الجيريا تونس علمي بكمتو فجاتي جرت اصل بيتين ما سينا ابن فكا صدركا سن رجيسن جچورا خليص أبو بكر الصديق قرآن صدومن ولك أبيكم أجرو خايخد الران تنا ربي سبحانه وتعالى بكم سبحانه ما تببلسي زمن علمي قراءة خيسة قراءة خيسة جر قراتين تيما قراتون قراتي مال جان ها جان صداتنا حفصي يا كثيرين قراتين تيما قراتون قراتي حفصي حفصي والرئيسات ها والرئيسات أكس قراتي بكم طول بيا عربا تنحيستي في حجازي في إيست أفريقيا تنحيستي قراتي حفصي لا قراتي بكم طول سيقول حفصي نين يرى قرأي عاصم يرى قرأي كسي كبدا عاصم نمني كراسيس نملما كراسيس حفصي في شعبة كراسي يجو قراتي نتي أما قرانتون قراتي عاصم تغوسلما في ساسي تكا يجو إلى صدركا خنرة ورين بكم سكبر جيسني أسفدني جچو خناف إن شاء الله زانج تسوان غوابدو تاتف بكم سبر چورت جلانا وبوتين ilmaan keessan gama madrasaa hifziin naqa gama barnoota haanii naqa barnoota akkan jettanii tuffatina الحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها أخذها حكمان هيومان بيكمس يجورا حكمة بيكمس نما بيكمس أبو هيو نما برنوتا أبو تهيو وأنما مؤمنا درا بدي أينما وجدها أخذها بكما أركتو أركنا نفردا علماء وان جان ستينو بيكمس أصو شيطان الرأي تاني شيكوتا نتاجبنا دليل وحيد بدوني بيكمس أصو شيطان الرأي تاني فردو جا صفة جدا أكاسي مكم أكامتي شيطان الرأي فردا نما أنا في تجعلوا شيطان الرأي فردا غافان أبي هريران وصول أبتي صدقائي كجرون. Ibliis bifa namaatiin itti dhufe bara. Isaan waa hatu qabe. Aboo jee cinqii mana keessa jirtu rakkadhee ilmaaniin na jala beelaawee akkana akkasii akkasii na dhiisii jeen ni dhiise. Guyyaa lammadaatis akkasuma qabe. Hadisaan dhageessanii miti? Ni dhiise. Guyyaa sadeessaa irra Nabi Muhammad biraa si geesse jeen siin saaxilaa jeen. Jennaan waan namni takkaa sin barsiisne si barsiisaati. Nagadhiistaahii jennaan Abu Hurairaan ee jeellaa. Nama waa barachuuf hawwii qabu miti jire eeyyii jeen. Maal karaasee gadhiise? Aayatal kursi akkasii الله لا إله إلا هو الحي القيوم أعظم آية في كتاب الله. آيني أكان كتاب ربي غيستي قد لاتني آية تناجتشو. أبي هريرة وانتن إرابرتيتما نبي محمد برركي عليه الصلاة والسلام صلاة أبو حقوها نبي محمد فيني يا إرجما ربي عليه الصلاة والسلام برجع ستكون كانك أبي كان أبو درة أكنت آية ربي تنا كراسي جنة نبي وان إني بارتنا بقوم سفود عليه الصلاة والسلام وان إني سبرسي سيتوغادا إني مو كيجيبا بس وان إني سبرسي سمالي دوغا because beekumsi waan dhugaati hikmaa waan dhugaati ulamaan tana daliilfatanii abba fedhe because rabbiin beekumsa kan nama isa keessa kan beeku mucaa xiqqaa kana afaanii rabbi baasa isarraa waan fidan fudhadhu haanirraa waan fidan fudhadhu ammoo aqiidaa sahiiha irratti ulamaa'ii aqiidaa sahiiha qabdu jala deemu aqiidaa akka isheen shahaadan tuulaa irratti aqiidaa isaanii baradhaa inshaallah. ربي سبحانه وتعالى دندهلا بكم سرب نها برسيسو بكم صبر النحيس اللي برها نها خاي برتشو قفامي ورأيت حجة ربي نها تاسس ورأيت حجتي تلوت برسيس ربي نها تاسس. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا تخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع ونعوذ بك من هؤلاء الأربعة برحمتك يا أرحم الراحمين. قندخنا قند دبا دي ربها تاسس قند دين برا ربها تاسس قند دين إف ربها تاسس قند علماء بوتر ربها تاسس قند حفاظ بوتر ربها تاسس نمني دين والجاللان تولا جالل لما دين ربها ها نمني دين والجب راه قطا والجبار ودين ربها باس والحسد جد رخيص ربها هو ربي نراها قبل ولف ربي نراها قبل ولف هذه لربي نراها قبل والرولي جمد ربي نها تاسس والرب بوليسي ساهو قدته جمد ربي نها تاسس والرب بوليسي ركته سبودا بوي دواي ربي نها تاسس نمركون بوليسا إشارك ربي نها تاسس نما جمدشون بوليسا إشا جمدش ربي نها تاسس كوب ما قدر ربي كبيه نها كل صلاة ربي نراها كبر سبحان الله ربي نراها كبر خاتمة ربي نها تولج إسلام ما تنرت ربي نها أجز إسلام ما تنرت ربي نها أجز تؤتين أمن كبر دوتن ربي هاتاسس شهادة وفانا هاي شهادة وفانا هاي بوتي تينيا علماء تينيا شيخوتي تينيا حالوتي تينيا تفول ربي دي ربي جنة هاخنو تجرنا مو عمري في بركة ربي هاخنو كبسنا حين ربي ما فيس حركتي مسجد خانسين فرمي هابو أبو فرمي هابو كبستي مسجد خانسين فيه هابو خاجين كتي هراري مسجد خانسين جمتنا كيس هابو خديلاوي اسكيس سيني ديني رابي اسكيس هابو سبحانه وتعالى دندانا وجيه الجنود ورفو نساء وماذا حجة ربنا واتاسس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وعلى ذلك بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا